Du'aayii godhataa deemu. Hajjaaj Ka'abaa jalatti argee, "Boo, warra eessaati?" jeen. "Warra Yamanii," jeen. "Obboleessi kiyya Muhammad binu Yuusuf ka jaantu, obboleessi Hajjaaj Yaman bulchuu jira. Obboleessi kiyya Muhammad akkamit jira? Bulchiinsi isaa maal fakkaata?" jeen. "Nama zaalima, nama nama miidhuu, diktaatoorii takka nama akkasii dhagarre," jeen. Miskiina xawaafu kanaa beeki Ka'baan. Jennaan, "Obboleessa isaa ta'uu na beeytaa?" jeen. Butamee Hajjaaj. Hajjaaj bari yeroo san biyya Arabaa bulchaa bara. "Obboleessa isaa ta'uu na beeytaa?" jeen. "Ee, sin beeka," jeen. "Hanga inni sitti boonuu olin an Rabbii kiyyatti boona," jeen. شوف المسكين kana. "Hanga inni si abdatuu olin Rabbii kiyya abdadha," jeen. Hajjaaj akkanuma laalee, "Deem, xawaafi irraa abbaa," jeen. Bar dura gurra qabee achii fuudhuu ka'ee bar. "Deem, xawaafi, deem firraa, xawaafa kee oofadhu," jeen. Rabbitti hirkadhu. Rabbi irra kaayadhu. Rabbi kajeel. Nama biraa darsa guuradhu. Namni nama dadhabaa. Namni akka itti alaan aru anaa arge anaaf. Rabbiin tokkicha nama hin gannetti hirkadhu. Gaafa garaa haadhaa jirtu si wajji jiraata. Gaafa daa'ima ati humaan beektu garaa haadhaa keessa si nyaachisee dachii bal'oo tanarratti si nyaachisuu dadhabaa? Furmaanni keenya ففروا إلى الله. Bakka feene haa jiraannu. ففروا إلى الله. Gama Rabbiitti haa baqannu. Dachii amma nuti irra dhaabbannu tana nam meeqaa asitti aalima ta'e, nam meeqaa haafiza ta'e, nam meeqaa waa barate, nam meeqaan eega Itoophiyaarraa dhufee Naayiroobii seene hirriibatti hidhe, guyyaa asirraa bahu hirriibaa ka'e. Miskiina wallah. Yaa akhi, hirriiba Ashaabul Kaaf keessaa Rabbi si haa baasu. Ashaabul Kaaf amata 300 rafe. Warri Naayiroobii amata 25 akka hin rafne. 300 rafuu feetaa? Umriin teetu wajjin geessu. Warra hedduun jiraa bee. Guyyaa biyya tana seene hirriibatti hidhee guyyaa asirraa bahu qofa hirriibaa ka'e. Yaa khasaaraa bakka tana jirtu. Yaa hongoo bakka tana jirtu, anaatu si hima.